Magaalaa ilmii teessan Madiinaa tan waraabduu sinirra diina. Yaa ustaazii koo ani amiinaa akka koosaa markaza seene qalbii na fuudhee akkan seene. Markaza imoo gaaddisa caayaa irra deddeeme jala tattaayaa. Halaawaa qur'aanaaf gorsa mi'aayaa irra deddeeme dhadhagaayaa deemsi nabbaare way gadi taaya. Osoo deddeemu gaaddisa caayaa markaza Abdallaa Ibn Umar birallee gaaya. Oluma seenee jala gaddaaya ustaazin barsiisu kalama rabbii jalaazaaya. Haasawni isaanii wayni mi'aaya keessummaa teenyaa mee ol nu baaya. Urjiiwwanis gargaarsa ustaazaa kottaa ol baaya. Harka na taatu haasaaya gariin gabbu'ee na bira taaya. Barnoota gaariif gorsa mi'aaya inni na tole jala taaya joongodee markazaaf hiriyaa taaya. Kootuun hammaanan sodaadhe baaya garuun fagaadhu suusii na taaya. If jajjabeessee arra ol baaya jedhee if kaabee seenuuf qophaaya. Dhufnaan ustaaziin jecha mi'aayaan keessummaa ulfaattu kottaa ol baaya. Sodaan hollachaa ol ba'ee taaya salaama rabbii isa ol taaya nagaafachuudhaan akkam nagaaya deebii deebiisee seenne haasaaya. Magaalaa ilmii teessan Madiinaa tan waraabduu sinirra diina. Yaa ustaazii koo ani amiinaa akka koosaa markaza seene qalbii na fuudhee akkan seene. Barnoota diinkee barumsiif taaya wallaalli talaataa beekumsa faaya jennaan ni baradha ustaazii haaya. Tole qophaa'ii irra siif baaya addarsul awwal alif jedhee qubee lakkaaya. Xuruufa xumuree qur'aana baaya kalaama rabbii caala haasaaya. Shuruuxas na barsiise aqiidas gaaya kitaaba hadiisaas afaan lakaaya. Arraan nagaahee adaa ustaazii addunyaa faaya. Diinii rabbii isa ol taaya keessa dhalannaan keessa taaya tika rabbiitiin arra gaaya. Uleen jallinaa silaa na daaya jedhee if gaafadhe ifiin haasaaya. Dukkana wallaalaa kan ta'e hadhaaya ilmii baradhe ifirra daaya. Lamsheesse ammas fagaatee taaya kana hundaaf ustaazii kootu sababa taaya. Jazaa keessan ustaazii koo ani wallaalus rabbiin lakkaaya mana rabbiin ijaare faayaan ganda firdawsii qubadhaa jaaya. Magaalaa ilmii teessan Madiinaa tan waraabduu sinirra diina. Yaa ustaazii koo ani amiinaa akka koosaa markaza seene qalbii na fuudhee akkan seene. Jazaakumullahu yaa ustaazii dukkana wallaalaa hallayyaa keessi narraa gombisuuf qabdan afmuuzi. Beekumsa diinii ifa faanuusi kanarras naaf tolee boris firdawsi daandii qajeelarraa kan na hiriirsu diinii har'aa boris na milkeessu yaa caalu daa'imaan haa obaaftan juusi. Yaa ustaazii koo kan na barsiise waan isin naaf taatan osoo barreesse. Halkanii guyyaa osoo deesse arrabni kun fixuu yoomuu dandeesse dukkana wallaalaa kan na haguugse kan na sakaalee deemsa na hangise. Ustaazii koo isintu narraa kaase. Alif jettee qubee afaan na keesse, darsii darsiidhaan hurufa buuse. Rabbii kawnii hundaa isa na mul'ise, kalaama isaa sintu na barsiise, wallaala kaleessa isa na doomse. Isintu dhaahee narraa geggeesse. Beekumsa diinii daa'ima walaalaa Ustaaz Nuuru Zamaan sintu na barsiise, na baase beela. Ustaazii koo ifaajeen keessaan hedduudha tola, ilmi namaa maqumaaf koola. Insha Allah firdoosidde Rabbi sin buula. Eega Rabbi tokkicha ol taa'e, dafki ustaazaa kan galma gaa'e. Eega ustaazaa amirrantu wallagaa'e. Dubbiin amiraa wayita bataa'e, amirrantu aarsaatti taa'e, amira dura maqaa siidhaa'e. Ummu Rayyaantu dura taa'e, cimtuu ajiibaan fixu haasa'e, tarsiimoo gaariin isin qophaa'e, barattoonnis hojjechuu taa'e. Hundi amiirranii dabareen taa'e, Abu Khaalidis itti aanee taa'e, waa'ee isaan fixu haasa'e, ustaaza gaadii kan abdii taa'e. Nu qo'achiisa Qur'aana taa'e, ifin nu qaabee abdii nuuf taa'e, tolchee nu gorsa afaan mi'aa'e, haadha firaas sinii lakkaa'e. Amiira sadeessaa isiitu taa'e, Muntahaa jedhamti maqaas yoo kaa'e, aarsaa jaraa'e yookaan lakkaa'e, odeessaa oolus fitu haasa'e, gaggaarii amiirranii argannaan gaa'e, milkii nama hedduuf kan sababa taa'e, kana keessa anis milkaa'e. Eega dhufee markaza seenee, hiriyaa gaggaarii wal arganne, hiriyaa diiniif wal qabaanne, fuula Rabbiitiif ta wal jalaanne, akka malee walit dhiyaanne, fageenya teenye wal abdaanne, gaddaa gammachuu wajjin qodaanne, jara yoo wal hin argin hirriba raafne, hedduudha isaa yoo gallakkoofne, yeroon dhangeenye akkanan komaanne, yeroon dhangeenye akkanan komaanne. Haliimaa Zubeer jaalallee diinii, binti Amiinis jirti duubaani, Zahraa Hasaanii obboleetti diinii, alifaa kaastee hanga arraatti. Diinii Rabbii na qo'achiifti, abshiri jette na jabeessiti. Abdiin kutiin galma geettaati, eega Rabbii isa tokkooti, sababa isii arra ga'eeti. Yaa Zahraa intala diiniif wal qabaanne, waan ati naaf taate hin daganne, galata isii deebiin dandeenye. Rabbi tokkicha jabaan dadhabne, isa deebisa isa sii kenne. Yaa obbolaa diiniif wal qabaanne, Rabbiin tokkicheen wal qabaanneef, rahmata fiitiin nu haa qubsiisu bakka nu abdaanne. Markaza gaarii dorgomaa qabana, ilmi nu ibsee dhaamsa dukkaana, barsiisaa huruufaa fi Quraana. Shuruuxa faqiidaa hadiisas feenaan, asii waraabdaa as kootu feenan. Abdallaa ibn Umar maqaan iskaana, teessoon isaas fagoon sehiina, markaza imoo onlaayina. Mobaayilumaan baruu feenaan, ifiif maatiis wallaala baafna. Kottaa kottaa ni baranna. Magaalaa ilmii teessan Madiinaa, tan waraabduu sinirra diina. Yaa ustaazii koo ani amina. Akka koosaa markaza seene, qalbii na fuudhee akkan seene. Magaalaa ilmii teessa Madiinaa, ta'waraabduu sirra diina. Yaa ustaazii koo ana yaamina, akka koosaa markaza seene, qalbii na fuudhee akkan seene.